Guutuu addunyaarraa ashama kam jirtu daawwattoota OMN du'a sa'aatii kana qabannee jirra. Du'aan sa'aatii kanaan Abiraan Biruutu isinitti hima. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii addunyaa keenya irratti lakkoofsi namoota gargaarsa namummaa eeggatanii bifa seenaa keessatti mul'atee hin beekneen dabalaa jiraachuu beeksisee jira. Weerarri dhibee jijjiiramni qilleensaa fi walwaraansi ammoo sababa ijoo rakkoo namummaa akkuma addunyaatti garmalee akka babal'atu taasisuun uummata beelatti oofaa jiranidha. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti qindeessaan gargaarsa namummaa UNOCHA bara 2022 guutuu addunyaatti namoota miliyoona 200 fi miliyoona 74 gargaarsa midhaan nyaataa eeggataa jedhe. Baay'inni namoota gargaarsa namummaa barbaadanii kun seenaa keessattuu kan mul'atee hin beekne yoo ta'u, lakkoofsa namoota bara 2021 keessa gargaarsa namummaa eeggataa turanii harka 17 caala. Akka ragaan kun mul'isutti namoota addunyaa keenya irra jiraatan 29 keessaa namni tokko gargaarsa nyaataa kan barbaadudha. Herregni kun gara biyya keenyaatti gaafa dhufu ammoo namoota 4 keessaa namni tokko gargaarsa midhaan nyaataa kan barbaadu ta'uu mul'isa ragaan dhaabbatichaa. Namoota miliyoona 200 fi miliyoona 74 gargaarsa namummaa barbaadan keessaa isaan rakkoo ammataa keessa jiran namoota miliyoona 100 fi miliyoona 83 qaqqabuuf doolaarri Ameerikaa biliyoona 41 kan isa barbaachisu ta'uu UNOCHA himee jira. Haalli Itoophiyaa, Afgaanistaanii fi Maayinaamar keessatti lakkoofsa namoota gargaarsa namummaa eeggatanii akka ol kaasus ibsee jira dhaabbatichi. Oduu wal qabatuun bara faranjootaa dhufutti lammiileen Itoophiyaa harka 1/4 baay'ina uummata biyyattii keessaa jechuudha gargaarsa midhaan nyaataa kan barbaadan ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti qindeessaan gargaarsa namummaa UNOCHA beeksisee jira. Walwaraansi biyyattii egeree garee aangoof wal dhabdu gidduutti deemaa jiru sababoota ijoo lammiilee Itoophiyaa eeggattummaa gargaarsa midhaan nyaataaf saaxile keessaayi. Bonni dheerachuu fi jijjiiramni qilleensaa rakkoo nageenyaa fi weerarri dhibee sababoota hawaasa biyyattii eeggattummaaf saaxilan isaan birooti. Akka ibsa qindeessaa gargaarsa namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bara faranjootaa haaraa seenaa jiru 2022 keessa uummanni Itoophiyaa miliyoona 26tti siqu gargaarsa midhaan nyaataaf harka namaa eeggachuuf dirqamanii jiru. Waraanni kaaba biyyattii hedduutti jireenya golgoleessee 1000 galaafachuun miliyoonota qe'ee isaaniirraa buqqiseera. Itoophiyaa keessa namoonni miliyoona 4 fi 200 caalan qe'ee ofiirraa buqqaafamanii jiraachuu ibsee jira. Qindeessaan gargaarsa namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UNOCHAan isaan kanneen keessaa miliyoona 1 fi 700 kan ta'an daa'immani. Lakkoofsi buqqaafamtootaa kun guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa jiraachuunis ni beekama. Gama birootiin kutaaleen kibba biyyattiitti argaman Booran, Gujii fi Baaleen hanqina roobaan erga hubamanii bubbulee jira. Qabeenyi hawaasa horsiifatee bulaa horiin bona damdamachuu dadhabuun harkatti dhumtee jirti. Hawaasi kun qotee makarachuu fi siree hin arganne. Kun ammoo dhimma eeggattummaa gargaarsa midhaan nyaataaf isaan saaxilaa jirudha. Rakkoo nageenyaa waggoota 4 darbaniif Oromiyaa iddoowwan garaagaraatti mudatee wal qabate hawaasni akka hin qotannee fi dhorkamuu kan qotee ciree akka balleessuuf dirqamuunis waan yaadatamudha. Uummanni sababa rakkoo nageenyaatiin buqqaafamaa jirus kan qotellee makarachuuf hin dandeenye. Kun ammoo beela harka namaan dhufuuf hawaasa saaxiluun eeggattummaa gargaarsa namummaa hordofsiisee jira. Haalli Itoophiyaa hundaa ol yaachisaadha ka jedhan hoogganaan olaanaan dhimmoota gargaarsa namummaa Maartin Griffiths hawaasa eeggattummaa jala jiru qaqqabuuf kan carraaqaa jiran ta'uu ibsanii jiru. Carraaqqii taasifamuun cinatti tumsi arjoomtotaa fi qooda fudhattootaa murteessaadha jedhan. Waraanni Itoophiyaa xumuraa kan argatu qaamoleen hunduu atattamaan waliigaltee dhukaasa dhaabuurra yoo gaaniidha jedhan dura taa'an Koomishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Mahamat. Rakkoo siyaasaaf furmaanni waaraan kan argamus marii siyaasaa hunda hirmaachiseen biyyattiitti qophaa'een qofa jedhan. Gamtaan Afrikaa erga waraanichi kaaba Itoophiyaatti eegalamees qaamolee lola keessa jiran qunnamuun nagaa buusuuf yaalaa turuu ibsanii carraaqqiin taasifame garuu hin milkoofne jedhan. Qaamoleen wal waraansa keessatti qooda fudhataa jiran gara mariitti akka dhufaniif yaaliin ergama addaa gamtichaa Olusegun Obasanjootiin taasifamaa jiru itti fufee kan jedhan Muusaa Faakii Mahamat biyyattiif dhukaasa dhaabuu fi marii siyaasaa hunda hirmaachisee taa'uu qofatu fala fidaa jechuu isaanii Addis Standard gabaasee jira. Dura taa'an gamtichaa Muusaa Faakii Mahamat jalqaba yeroo wal waraansi kun eegalamutti lolichi duula seera kabachiisuuti dhimma keessoo Itoophiyaati jechuun murna aangoorra jiru deeggaranii yakka waraanaa Tigraayitti raawwatame haguuguuf yaalaa turuu isaaniitiin hedduu biratti qeeqamaa turuun isaanii waan yaadatamu.
Haleellaa hogganoota gadaa Karrayyuu irratti bakka jilaattoo humnooti poolisii Oromiyaa fudhatanii yoo xinnaatee namooti 36 haga 60 ajjeefamanii jiru. Jecha jumlaa ardaa jilaa warra gadaa michillee baalli harkaa qabu irratti raawwatameen hogganoonni caasaa gadaa 14 bakka tokkotti karrashanaman yoo ta'u kanneen hafan 22 ergasii ajjeefamuu odeessa caasaa mootummaarraa argannee mirkaneeffannee jirra. Haleellaa miilanaa Karrayyuu lafarraa duguuguuf murni bilisiginaa labse kanaan caasaan gadaa ka ilmaan dullachaa guutumatti lafarraa duguugamanii jiru. Namoonni ajjeefaman kan maqaa isaanii haga yoona OMN gahe Kadiir Hawaas Boruu abbaa gadaa yookiin abbaa bokkuu Jiloo Diidoo Fantaallee Boruu Galaaso abbaa fi ilma yoo ta'an Bulaa Fantaallee Hawaas Bulgaa Fantaallee Hawaas Jiloo Boorayyuu Boruu Godaanaa Jiloo Daddoo Boruu Fantaallee Qumbii Gurraacha Daddachoo Odaa Carcar fa'ii keessatti argamu. Bootii gadaa fi miseensonni tuuta gadaa michillee gara jabummaa waraana bilisiginnaatiin ajjeefaman kunneen guyyaa har'aa jechuunis muddee 3 bara 2021 iddoo qubsumaa gabalaa warra gadaa michillee kadullachaa kaarra jedhamutti sirni awwaalcha isaanii raawwatee jira. Miseensota gadaa michillee isin mariisifna jechuudhaan humnoonni poolisii fuudhanii fixuun mirkanaa'e malee kanneen hafan eessaa fi maalirraa akka jiran quba hin qabnu jedha hawaasi Karrayyuu. Daawwattoota oduuwwan gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qabanne kanneen turanii dhimmoota odeessa Karrayyuu wajjin wal qabatan waayillan koo wajjin istuudiyootti deebinee marii bal'aa goonaa waliin turaa isin jenna. Sere ofin bulli haweda wata darigada Dori sere ofin bulli haweda wata darigada Tarre lugo mi jugenye rabbi galata Tarre lugo mi jugenye rabbi galata Tarre lugo mi jugenye rabbi galata Sirna adati sirna gadati sirna humnaan fudhatanii miti sirna awweedhaan fudhatanii miti sirna kabajjaan fudhatan abba kularraa kaasee hanga dhufee tarree ga'utti nuti akkatti dhagaa tokko kutti tarree lugoo mijuu geenye rabbi galata tarree lugoo nagaan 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 geenye rabbi galata Namni mulu wal gorfadhaadha keessa suufaraltu naabusa keessan tolfadhaadha keessa suufaraltu. Tarremisha Abbaa galmummaa ta'uu kiyya kan ibsu oduu kanaa fi ana asirratti argamuun kiyya abbaa galmummaa kiyya ibsa. Abbarre dobbota hazuma amare durana hanae annani gara taana akalaga walittiyana warra dulu wal barbaadu taana walitti deebinee jirra shama akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya gabaabsinee kan isin dhiyeessine sa'aatii oduu keenya bal'ifne dhimma haala yeroo dhimma fardii waa'ee Oromoo Karrayyuu
irratti mari'achuudhaaf jenneeti dhimma kanarratti mari'achuudhaaf stuudiyootti kan wajjin argaman waayillanko Yihuun Ingidaatii fi Guyyoo Waarii wajjin yoo xiqqaate turtii daqiiqaa 30 sichi hin goona ka Oromoo Karrayyuu guyyooti lamaan darban haga guyyaa har'aatti Black Day guyyaa gaddaa hamaa keessa jira. Oromoo Karrayyuu qofa osoo hin taane kutaa Oromiyaa garaagaraatti ajjechaawwan sukkanneessan Oromoo irratti ta'aa dhufe gara giddu galeessaatti erga dhufee bubbulee jira. Ajjechaan miilanaa kun immoo ka adda godhu hogganoota caasaa gadaa abbaa gadaa dabalatee Oromoo Karrayyuu irratti raawwatame hordofee bifa nama gaddisiisuun ummati baay'een sukkannaa'ee waan kana ibsaa jira balaaleffataas jira. Wanna kana akkamiin ilaaltan astumarraa jalqabna. Jalqabuu fi Oromoo qulqulloo Oromoo uumatuma Oromoo civilians general uummata waliigala irratti ta'etti gadaallee bira dhufee jechuudha. Rakkoo nama Oromiyaa keessatti ta'uu jiru, Itoophiyaa keessatti ta'uu jiru, sirna biyya amma tolchuu jiru. Eenyu lakkinan kan irdedeebi watwaata turre, iyya turre, bu'aa turre namni hun dhaga'een hin jira. Hundi bira dhaqqaba. Mannam hundaa dootii dhadhaante seenuuf jirti jechuudha. Kunini dootii akkana expecting godhamti. Maal godhani? Biltsiginnaani risa taate risa firfakkaatan laatti nyaataa jedhani. Jeedalti ammoo firfakkaatti oliyya balleessitee jedhani. Oliyya dhufte oola jala yoo isin gangalat oolaan ilmuumuuf siyaa firsiyaa mucha yoo sisuuf hogamu isin dabartinaan fixxee jechuudha. Uummata Oromoo Karrayyuu irratti abbootiin gadaa tun hedduu isaanii amma footoo har'aa baay'inaan fuulii miidiyaa hawaasaa kun irra dubbachuu jira. Abbootii gadaa sun keessa warrum abii ilmi keenya jedhu ofi dhiyeesse abii fagaaf inni dhufu meedhichiti kaafa warri amma ijjeessan kun. Abbootii gadaa tokko ni nanqata gujii qaboorana ka'eennu cuuf qiyaamaan tun isaan hunda qabuu jirti jechuudha. Kuniin firummaan qabu. Risaan in fakkaatee firiin ta'uu jechuudha. Geedalti allaatti fakkaa'eennu oola fakkaateef ooliyya ta'uu hin dandeettu jechuudha. Sirna biyya amma Oromoo Karrayyuu maaliif fixee? Waan jirtu badhaa yehuun jalqabatti deebina. Egaa wanti ta'e waan suukanneessaadha beekte baay'ee waan hoodaati abbaa gadaa bifa kanaan miseensota gadaa bifa kanaan qabdee maanguddoo nagaa buusuuf deemtu maanguddoo hawaasa mataa hawaasaatti jedhamtu bifa kanaan walitti qabdee yeroo haala kanaan gocha suukanneessaa akkasii irratti raawwattu kun waan baay'ee suukanneessaa ani umurii koo keessatti dhaga'ee hin beeku tarii seenaa keessattis egaa hin beeku ani yoom akka ta'e bara sirna abaluu keessa kun ta'e jedhee wantan ibsuu hin qaban murni Abiy Ahimadiin hoogganamu qaamni qabsoo Oromoo butee maqaa ilmaan Oromootiin achirra ba'ee aangoo irra taa'u gocha suukanneessaa hamaadha kan inni uummata Karrayyuu irratti raawwate. Lakkoofsi namoota gocha kanaan du'anii egaa qaamoleen garaagaraa bifa adda addaatiin ibsaa jiru haga 60 sanaa oliillee deemuu danda'a jechuudhaan kan ibsaa jiran ni jiru. Hagammaatti kan mirkanaa'e gara nama 36 natti fakkaata kan namoonni qabamanii achi buuteen isaanii dhabamanii jiran bakki isaan hin jirre namoonni beekaman gara hin qabani. Egaa maaliif gochi kun kan inni raawwate egaa kaayyoon murna aangoo irra jiru kana maalidha bu'uuruma irraa kaase maal dhaadataa ture mataan sirna biltsiginnaa Abiy Ahimad Oromoon hin cabsa Oromoon naaf hin bitamu Oromoon tolle jedhee gadi jedhee naaf gugguufee hin bitamu taanaan Oromoon hin cabsa waan jedhu ifaan ifatti dhaadachaa turuusaa keessa beektonni sirnichaa qondaalonni isa faana hojjetaa turan ifaan ifatti wanta isaan irra deddeebiidhaan himaa turanidha. Ammas mataa hawaasaa gaafa dhooftu mataa hawaasaa mallattoo hawaasa sanaati abbaan gadaa mallattoodha beektee abbaa gadaatti fakkeessaadhaaf jiraatu illee miti warra abbaa garaa hoteelarra deemanii durgoo funaannataa oolan illee miti beektee warri Karrayyuu kun warra haala qabatamaa hawaasa isaanii sana keessatti hongee yoo ta'e hongee danda'anii beela yoo ta'e beela danda'anii rakkoo hawaasa sana keessa jiru hawaasa sana waliin baatanii jiruuf jireenya hawaasa sana qajeelchanii warra hawaasa isaanii waliin jiraatanidha. Isaan kuni adeemsa ittiin durgoodhaan sossobuu hin dandeessu maaliin bituu hin dandeessu faayidaadhaan bituu hin dandeessu warra dhugaa hawaasaatiif jiraatanidha. Warra mallattoo hawaasaa ta'e akkasii irratti fuulleffatee cabsuun ammoo qaama Oromoo sana hawaasa sana balleessu qaama Oromoo caccabsuu sanadha jedheetaniin kan inni natti mul'atu bifa sana. Galatooma wanna ibsitanii oli ibsuun baay'ee jechoota siin qabu hedduu baay'ee natti dhaga'ame baay'een gaddee walumaa galatti taateen Karrayyuu keessatti ta'e gochi kun eessaa jalqabi isaa maal akka ture dubbiin isaa maal akka taatee fi walumaa galatti haala achi ture jalqabaa kaasee odeessa gabaabaa qopheessinee jirra isa daawwannee walitti deemu. Gochaan suukkanneessaan kun aanaa Fantaallee lafa Karrayyuu irratti raawwatame lafa jilaatti.
Dubbiin akkana sadaasa soddoma humni addaa poolisii Oromiyaa fi milishaan naannoo gara lafa Karrayyuu Aanaa Fantaallee bobba'a. Warri kun hawaasa Karrayyuu jumlaan hidhuuf lafa Karrayyuutti bobba'an. Irra deddeebiin qe'ee keenya qe'ee waraanaa hin godhinaa jedhee kaawwatwachaa ture Karrayyuun jara kanaan nurraa deemaa jedhee itti himaa ture. Humni gara Karrayyuu bobba'e kun garuu Karrayyuuf gurra hin kennineef. Kana kan bare dargaggeessi Karrayyuu karaa cufuudhaan namoota hidhaman harkaa baasuuf yoo jedhu dhukaasii irratti baname. Waldura dhaabbannaa humna poolisii fi milishaa fi dargaggeessa Karrayyuu gidduutti dhalateen Karrayyuurra namni wareegamee jira. Humna mootummaan bobbaaseerraas akkasuma. Kana hordofeeti bariitee sadaasa tokko mootummaan irra deebiin poolisii humna addaa Oromiyaa bobbaasuun qe'ee jila abbootii gadaa Karrayyuu marsuun abbaa gadaa abbaa bokkuu jal'aaba abbaa gadaa jilarra jiran mariif isin barbaanna jechuudhaan walitti qabee deeme. Warra gadaa michillee baallii harkaa qaban caasaa gurmuu gadaa dullachaa namoota 40 caalan fuudhanii deeman. Isaanuma guyyaa sirna qabanii korma qalatanii ittiin wantiin jechaa jiran sirna warri gadaa kun aadaa qabaa aadaa Oromoo kan keessatti gadaa akka gadaatti wanta korma qalamuutu jira isaanii qalatee jiru itti deemanii walitti qabanii sabbaatu jiranii walitti yaasanii qabanii. Galgaluma sana fageenya bakka jilaa kanarraa dhiyoo jirtu irratti hoogganotaa fi miseensota caasaa gadaa fuudhanii deeman namoota 14 rashanan. Baay'ina nama 40 qabanii nama 40 keessaa immoo namni lama harkaa fakkaatu harkaa uffatee ba'e namni 38 bakka nama 4 namni lubbuu baraaran malee namni kudha afurii bakka tokkotti dhumanii reeffi isaanii bakka tokko jiranii namoota kaan immoo sana buutee isaanii argamu. Sadaasa lama halkan lola jabaa uummata Karrayyuu fi garee mootummaa nama fixe kana gidduutti yeroo dheeraa ture booda reeffa namoota 14 kana fudhate hawaasi Karrayyuu. Namoota hafan keessaa 22 ammallee dhumuu isaanii ragaa keessa caasaa mootummaarraa argameen OMN mirkaneeffatee jira. Haleellaa miilanaa hawaasa Karrayyuu lafarraa duguuguu murni biltsiginnaa labse kanaan caasaan gadaa ka ilmaan dullachaa guutumatti abbaa gadaa yookiinis abbaa bokkuu Kadir Hawaas boruu dabalate caasaan gadaa Karrayyuu kan ilmaan dullachaa lafarraa murruqiin dhumeen. Ammallee humna Amaaraa dabalatee waraanni humnoota mootummaa lafa Karrayyuu Aanaa Fantaallee keessa qubsiifamanii akka jiran hawaasa Karrayyuu irraa odeeffannee jirra. Abbootii gadaa fi miseensonni tuuta gadaa michillee gara jabummaa waraana biltsiginnaatiin ajjeefaman kunneen guyyaa har'aa jechuunis muddee 3 bara 2021 iddoo qubsuma gabalaa warra gadaa michillee kan dullachaa kaarra jedhamutti sirni awwaalcha isaanii raawwatee jira. Miseensota gadaa michillee mariif isin barbaanna jechuun humnoonni mootummaa fuudhanii deeman 40 caalan keessa reeffi namoota 14 qofti kan argame yoo ta'u kan hafan eessa akka jiran uummanni Karrayyuu ammallee quban qabu. Taateen ture gabaabinaan kana fakkaata daawwattoota keenya Karrayyuutti yeroo ammaa gadaan amma bulchaa jirtu gadaa michilleeti. Karrayyuun immoo ilmaan lama qaba baasoo fi dullacha jedhanii gareen jila harkaa qabu kuni bakka qubatu qaba gabala jedhama yookiin doorii yookiin gabala jedhanii qe'ee abbootii gadaa jechuudha. Bakka sanii waamaniiti warra abbootii gadaa fi caasaa abbootii gadaa abbaa gadaa abbaa bokkuu jal'aaba yookiin pirootokolii eegumsa abbaa gadaa jedhama abbaa duulaa akkasumas warra gadaa hoogganan Karrayyuun bakka tokkotti qe'ee isaanii murteessee bakki kun kaarra jedhama. Aanaa Booseetii fi Fantaallee gidduutti lafa jirtudha. Bakka sanii waamaniiti gaa mariidhaaf isin barbaanna jechuudhaan humni poolisii addaa Oromiyaa jedhamu bakka 55 jedhamu. Naannoo Karrayyuu keessa bakkuma amma kaarra jedhamu qe'ee abbootii gadaarraa fuulletti waan mul'atu jedhan lafti isinitti booree 14 kun bakka sanatti rashanaman jechuudha. Abbaan gadaa suura isaa argitan sunillee abbaa gadaa ajjeefamedha. Hundeeffama Itoophiyaa keessatti impaayera Itoophiyaa amma jirtu kana keessatti Minilik abbootii gadaa fixee jira. Minilik taanee sirnoonni jiran Haayile Sillaaseen illee Karrayyuu dabalatee abbootii gadaa fi hooggansa gadaa baay'ee fixee jira jedhama. Ergamootii Haayile Sillaaseetii gad dhufe as takka abbaan gadaa fi caasaan gadaa sirnaan ajjeefamee hin beeku. Yaa wayyaanee keessallee wanna kana kun Oromoo irratti taate jirti abbaan gadaa Boorana boruu madaallee Booran keessatti yaa kun odeeffannoo qabnu jechuun am jeneraalii galtoo biqoo dhumna gabaasa kana Abiraam Birruutti qindeessee Abiraam war lafir jiru uummata Karrayyuu uummata waan kan beeku dhalattoota lafarra qulqulleeffatee jechuudha. Wanni mootummaan Itoophiyaa jechuu jiru
nu amirratti uummata mataa hidhuu karoora hin qabna dhuga jirta ammoo uummatatti muuni it is our responsibility hundu qulqulleeffachuu danda'a jechuu dandeenya ma fixan jaarolee tan gaafiin jalqaba sun maaliif jaarolee karrayyuu yookaan abbootii gada seenanii maaliif mataa dhaanii waan jedhan dubbachuu qaba hajal qaba wanni uummata Oromoo karrayyuu kanarra xiyyeeffatanii fixanii fi sabab sadii ta'uu danda'a siinaariyoo sadii dhiyeessuu dandeenya hajal qaba duul diddani dhiyootaa mootummaan Abiyyi Ahmad akkuma arguu jirutti sheegiyaa qeesii abba gadaati aga mana amantaa guutuu qawwee baachise na waliin duulaa an duulee jira faanna bu'aa na waliin duulaa jedhee qiyaama buusuu jira jechuudha. Abiyyi Ahmad waliin duulte jennaan you are safe firfaafi nyaata. Abiyyi Ahmad waliin hin duulu waraanee kunu maal inni gaafannaani diina hin nyaatamtaa jechuudha. Oromoon karrayyuu tanaaf dhaamti. Dhiyoo tanaa irra dubbachaa turre deddeebiin irra dubbachaa turre. Walti qabanii Oromooti karrayyuu haate jirti maanii jedhanii jiran. Giraawundi irra qulqulleeffannu Oromoon karrayyuu gada ofii jira aadaa ofii jira waraan itti namanii Oromooni kaayoo isaa gubbaatti hin duula. Sabab duuluuf ammoo beekaa jechuudha. Sirni tissuuf hin duulan. Mootii tissuuf maanii tissuuf hin duulan. Oromummaa tissuuf aadaa Oromoo tissuuf dhuga Oromoo tissuuf lafa Oromoo tissuuf duultaa jechuudha. Oromoon karrayyuu dhuga isaa waan beekuuf waan duuluuf waan beekuuf no jedhennaan taargeet godhamee Abiyyi Ahmad sirna Abiyyi Ahmad keessa waliin ubaran sirna bilisiginnaa keessa waliin ubaran nam jajjabaa mataa uummata ta'uu danda'u gartee sajajjaba loon dura deemu horii dur deemu gaaf cabsan jalqaba irratti yoo inni didammoo hin gurgurtaa yookaan hin ijjeeftaa jechuudha. Oromoo balleessuuf Oromoo karrayyuu irratti taargeet godhuuf gaaf cabsanii abbootii gadaa tanaaf maasaakar irra raawwatanii ijjeessanii jedhe fudhadha. Lamaffaa istiraatejii amma Oromoon tun kee jiru mootummaan Abiyyi Ahmad mootummaa sirna Minilik dhaabuuf karoorfate jechuudha. Agriimentii warra finxaalee Amaara waliin Amaar gudditti yookaan Itoophiyaa gudditti doominansii finxaalee Amaaraatiin ijaaruu barbaada jechuudha. Kun agriimentii waliin murteeffate gargariillee ba'uu hin danda'an. Inni aangoo fitiffachuu fedha nugus torbaffaa ta'uu fedha warris waliin duulammoo Amaartii yookaan finxaalee Amaara olaantummaa barbaaddi jechuudha. Olaantummaa warra sun kabajuu fi kaab Itoophiyaa irraa hafte Oromoo walloo jira jidduu keessa saawundish godhanii balleessaa jiru. Lammaffaa gubbaatti yoo cabsite Oromiyaa seenuu fedhe Oromoot karrayyuu jira jechuudha. Oromoot karrayyuu dabarraan Finfinnee seentaa maanii seentaa Armaana Daammaa Arsii dubbiin dabarte jechuudha. Oromoot karrayyuu kan istiraatejikaalii maal godhan hin balleessan jechuun garboomsan yookaan hin balleessaa lubbuun jiraachuu fedhan hin garboomsanii jechuudha. Garboomsuuf ammoo maal godhan horma guddaa keessa baroota kolaasan. Oromoon karrayyuu akkuma Oromoo Boorana Oromoo Gujii sirni gadaatiin waan beekamuuf gada jeeftee nama gad qaba jedhanii waan laalaniif taargeet godhanii fixanii jechuudha. Sard duur Oromummaa balleessuuti. Gabaabsinoo dubbaan duulii godhamuu jiru zamacha Minilik operation Minilik yakkamaa nam lubbuu balleessaa ture shifta ekeraati. Ekera sun tam Itoophiyaa bulchuu jira jechuudha. Abiyyi Ahmad war waliin I don't know. Qorsi warri waraan hin beeku war waliin karoori warraan leensun warris deeggaruu leensun. Sababii Oromoon karrayyuu dhumatteef kana diraamaan gargara taphatamuu jira boodirratti dhufa tana wanni fudhadhee ittiin dubbadha. I can take a responsibility. Du Oromoo karrayyuu tanaaf giraawundi irra qulqulleeffannee qaama biraatiin waliin qabatu. The killer is the murderer is bilisiginna. Gocha kanaan abbaa gadaa Kadir hawaas booduu dabalatee miseensonni gadaamichillee akkasumas hawaasni karrayyuu hedduun lubbuu isaanii dhabanii jiru akkuma jalqaba irratti kaasne. Gocha kana immoo eenyutu raawwate poolisii humna addaa Oromiyaa ofiin jedhamtu kan yeroo hundumaa egaa murna aangoo irra jiru tiksuuf warra fiigdu kaayyoon isaanii garaarra darbee kaayyoo biraa waan qaban natti hin fakkaatu murna aangoo irra jiru kana tiksuudhaaf warra jiraatan poolisii humna addaa Oromiyaatiin gochi suukanneessan gochi gara jabinaa gochi bineensummaan duguuggaa sanyii kun hawaasa karrayyuu irratti raawwachuu isaadha. Qabatamaadhaan lafa sanarraa odeeffannoon qabnu kan mul'isu haa ta'u malee gocha kana gara dabarsuudhaaf biiroon yeroo hundumaa dhugaa Oromoo gara dabarsuudhaaf jiraatu tokko biiroon koominikeeshinii Oromiyaa kan jedhamu kan dabballee yeroo mara garaaf jiraataniin hoogganamu ammas gurbaa Haayiluu Addunyaa moo eenyu jedhan tokkoon kan hoogganamaa jiru gocha kana shaneetu raawwatee shaneen abbaa gadaa karrayyuu ajjeestee jechuudhaan wanti isaan labsan ni jira. Miidiyaaleen meeshaa hololaa sirnichaa ta'an kanneen akka ETV faanaaf kanneen biroon immoo walharkaa fuudhanii waan kana raabsaati kan isaan jiranii. Dhalataa karrayyuu kan ta'e gaazexeessaan OMN Muhammad Fantaallee waan lafa sana jiru dhugaa hawaasa keessaa dhalate maal quba qabaa waan jedhu dubbisnee turre. Mee turtii Muhammad Fantaallee waliin Abrahaam Birruu taasise irraa kutaa jalqabaa dhaggeeffannee walitti adeemna. Ajjecha suukanneessaa raawwateef gadda guddanatti dhagame ibsachuun barbaada.
kan fite bilxiginnaadha yookaan murnaa aangoo humnaan dhuunfatee irra jiru kanatu ajjeese. Siyaasa homaa keessa jiraataniiti miti hawaasa dhimma siyaasatiif yookaan dantaa siyaasaa keessatti hirmaannaa godhullee miti. Uummata sirna gadaa ofiitiin bulu warri amma istiraateejiidhaan baay'ee itti karoorfamee kan ajjeesanii tuuta gadaa michilleeti karrayyuu gaafa jedhan namni hedduun akka beekuuf karrayyuun kun baasoo fi dullachaa yookaan karrayyichi lama dhale baasoo fi dullacha jedhamee dubbatama. Baasoo fi dullacha kana keessaa warra dullachaati gadaa dullachaa keessaa tuuta miseensa gadaa michilleeti yookaan dilboo bookaa ofiin jedhu jechuudha yookaan akkasitti waamamutu qubata warri baasoo yeroo hedduu gama kolbaayyeetiin lafa kolbaayye jedhamtu aanaan fantaalleetuun waan guddoo lafa bal'oo miti lafa ganda 18 qabdu lafa xiqqoo sanii tanii ganama siin seentee guyyaa achiin baatu jechuudha lafa xiqqoo sanarra jiraatu jechuu hawaasni kun. Namoota amma wareegaman kana hunda warra nufi beeku warra ollaati namoota jajjaboo guddoo keessa jira. Uumaa wanni ajjeechan akka ammaa hagana dhaladhee guddadhee seenaa keessattis waan hin dhagaherraa bara burraa karrayyuu jedhanii warri nafxanyaadhaa Oromoo bakka adda addaatti fixaa turellee karrayyuu irratti istiraateejiidhaan warri afaan Oromoo dubbatu sobee akka kanatti karrayyuu ajjeesee hin beeku. Ajjeechan kun odoo isaan ofirraa lolanii akkasitti raawwatamu ture garuu maqaa qaama mootummaatiin yookaan seera dargaggeeyyiin tokko namaan karaa irratti walitti bu'anii humni waraanaa nama hidhuudhaaf garas deemaa ture muraasni ajjeefame jedhamee waan tureef lakki biyya teenya keessatti waraana wajjin lolan goonu jedhanii qaama seera jedhanii sobanii fuudhanii deemaniini sanuu nama korma garaa hidhe. Kadiiroo hawaas boruu jechuun abbaa gadaati yookaan abbaa bokkuuti jettee yaamte karrayyuuni. Jiloo diidoo jechuun nama korma garaa hidhe boruu fantaallee jechuun nama korma garaa hidhe nama korma garaa hidhe jechuun itti gaafatamummaa akka Oromoon kun abbaa duulaa juusanitti waraana hookaan uummata karrayyuu san biyya san tiksuudhaaf hoololli tokko bu'e namni korma garaa hidhe nama bakka san irraan sossoone nama bakka san taa'ee du'u jechuudha jechuudha. Namoota karrayyuu keessatti mataa ta'an tooftadhaan waltahanii komishinii poolisii kan aanadhaa ka warra aanaa fantaalletii fi warri godina warri gubbaadhaa isaan tarsiibuudhaan itti ergan sun torban tokko dura irratti hojjetanii maqaa seeratiin dagachiisanii dagutti akka isaan ajjeesanii du'uu hin dandeenyetti namoota kana rashananii jechuudha. So gadda guddatu natti dhagahama Abrahaam. Mamad Fantaalee gaazexeessaa keenyadha. Lafa sanatti dhalatee maatii isaa keessaallee namni wareegame hin jira. Dhaltooti karrayyuu hundi isaanii maatiin karrayyuu jajjabina isinii hawwinaa Oromoo maraaf jajjabina hawwinaa. Fantaaleen akka jedhutti uummati kuni siyaasa wajjin rakkoo hin qabu. Rakkoo siyaasa kamirraa bilisa. Uummata ka ajjeesaniif miidhagina Oromoo waan ta'e qofaa giddugaleessa Oromiyaa keessatti irra deddeebiin akkan armaan dura dubbataa ture ummati gootummaa akkasii qabu ummati eenyummaa isaa kabajee sabboonummaa isaa of ta'ee baroota dheeraaf sirna hedduu damdamatee lafa xiqqoo ana Fantaalee jechuun lafti karrayyuu irra jiraatu ganda 18 hin caalle ganda haga adda qotiyyoo taatu isayyuu weerartoonni naannoo Amaaraa kan naannoo Affaar warshaaleen akka sukkaaraa Matahaaraa Wanjii akkanumallee warshaan fruutii oomishu kan akka Nuuraa Heeraa jedhaman faa amma immoo yeroo dhiyootti lafti Basaqa ka jedhamu haroon soogiddaa tokko lafa isaanii fudhatee lafti xiqqoo tafee beeka ummati kunillee ummata xiqqoodha ummata asli original culture qabatee dhiibbaa Haayila Sillaasee kaasee haga har'aatti haga bara biltsiginnaa kana damdamatee of ta'ee jiraate giddugaleessa Oromiyaa bakkee roorroon hamtuun bara baraan walirraan cinne keessatti of ta'ee jiraate waan ta'eef irratti duulanii akkasiin jettan amma mootummaan caasaan mootummaa caasaan kominikeeshinii miidiyaaleen mootummaa hundi isaanii ganama kana ba'anii ijoolleen Oromoo warri Oromoof sagalee ta'an bakkee garagaraatti waan karrayyuu kana iyyuu jalqabnaa maal jedhan gadi ba'anii shaneetu ajjeese shaneen abbaa gadaa ajjeefte jedhanii dhugumaa shaneet ajjeese kan jedhu Fantaalee dubbisnee turre hawaasallee quba qabnaa mee Fantaalee irra dhagaatii walitti deemu.
yaa buleessa kiyya diraamaa akkanaa yeroo hedduus raawwatamaa ture ofuma ajjeesanii shaneetu ajjeese waggaa jedhanii amma bilbilarraan ka'ee edas bilbilaatan ture namni hundi biyya taankii itti buusanii jechuudha shaneen taankii maaliif achitti buusa taankii itti buusanii itti erganii waraana meeqachi keessa qubsiisanii reeffa nama du'e nama reeffa nama 14 warroota wareegaman warra isaan ajjeesan fuudhanii rashanan san akka isaan hin fudhanne dhoowwaniiti hawaasatu galgalarra erga dhumnee erga reeffa nuu kennuu didanii lolleet fudhanne jedhanii lolanii humna isaaniitiin reeffa san fudhatanii har'a awwaallatanii bakki isaan itti awwaallatanilleen akkuma roofsi kaase baasuu fi dullachaa hoggaa jennu warri dullachaa kun amma gabalaan yookaan dooriin warri jira harkaa qabu ka dullachaa lafa kaarra jedhamtu qubatee jira fantaalli gara lixaatiin jechuudha yookaan gara lixaatti qubatee jira jechuudha. Warri baasoo ta'ee tuutni miseensa michillee ka gadaa harkaa qabu gadaan takkittuma baasoo fi dullachatu biyyattii dheeguudhaa fi qubsuma isaa bakka lama godhaa jechuudha baasoo fi dullachi kun. So wanni shaneen ajjeese yamun jiruun hawaasni sun dhugaa dubbachuu fi waan an beekuuf uummata hoongee nuu fixxee bara baranaa beelli gadadoo hamaa keessa ture ka tumsoo homaatu hin qabne lafti isaa ka duraanuu jalaa saamamte gara bahaatiin Awaash Naashinaal Paark lafti irraa fudhatamte gara kibbaatiin Mataaharaa sukkaar faabrikaa jedhanii sugar faaktoriidhaan kan irraa fudhatan arroollee bal'aanii lafa lakkaa'ee si fixuu hin dandeenye guutuu humni addaa poolisii naannoo Amaaraatti dulchisanii halkanii guyyaa warra jalaa fixan inumaa amma aanaa fantaallee kana istiraateejiidhaan naannoo Amaaraa jala galchuudhaaf karaa aspaaltii guddaa Minjaarii fi magaalaa Mataaharaa wal qunnamsiisu ijaaruu irratti argamu jechuudha. Shanet ajjeese maaliif ajjeeseen kun tooftaattiin itti gaafatamummaa jalaa bahuuf godhamudha. Sirni kun amma sadarkaa maalirra ga'e jechuudha. Oromummaa jibburra dabree warra fakkii sabboonummaa Oromummaa ta'an warra kaleessa heera gadaa Oromoo san tiksan warra ulfoo fi ulfina Oromoo bokkuu Oromoo qaalluu Oromoo gadaan Oromoodhaa dhugatti maal akka taate warra dhiiga isaatiin tiksee asiin geessan keessaa funaananiiti karrayyuu keessaa baasuu fi dullacha hoggansu iyyuu dullachi hangafa gadaa warra dullachaa sanuu kamichillee dilboo bookaa keessaa filanii mootummaan jechuun warreen fi mootummaa fi injiin biltigannaa kun jiinoosaayid yookaan duguuggaa sanyii uummata kanarratti raawwatan jechuudha. Uummanni kun uummata xiqqaadha jechuudha. So yeroo garagaratti illee wanni dubbatamaa jiru gumina abbootii gadaa akka guutuu Oromiyaatti jiru. Qaamni Oromummaan itti dhagahamu hundi gara fantaalletti yookaan gara karrayyuutti dirmatee waan danda'u gochuu akka qabutu natti dhagahamaa baay'ee gadda guddatu natti dhagahamaa. Diraamaan maqaa shaniitiin deemu kijiba rabbi jibbee isin jechuudha ta'e. Gaazexeessaa Mahammad Fantaalee dhalata labsuun waan ta'eef dubbifni malee waan kan ooppiin goona jira bana goona jira nu haasa keen keessatti uummata Oromoo karrayyuu yoo intarneetiin balleessi namni balleessi boorii biftaan keessatti balleessi kontaaktiin qabdan you check warri nu daawwachuu jirtan Oromooti nu daawwachuu jirtan warri dhugaaf dhimmamtan qulqulleeffadha qaamolee Oromoota kaballeessuu jira ajjeesuu jira ka Oromoota karrayyuu abbootii gadaafit qaam biraatii miti. Biltsiginaa Abiy Ahmed Tashimallis Abdiisaa jaldeemee bobbaasee jechuudha. Tana gana keessa dabar mammaas Oromoo waan jedhu gara haadha hawalti nyaap caala nyaapi hamaan hin jiru jedhan. Biltsiginaaf Oromoo walti nyaapte jirti. Nyaapi kan caala hin jiru. Dhuga dubbachuu dansaa miti. Clearly afaan guutanne dubbatta. Nyaap jechuudhaan namni si jeesennaan qawween dhee si jeese lubbutan te baasennaan nyaapi sun caala hin jiru jechuudha. Nyaapi Oromoo guddayyaan biltsiginaa opdio tanjal sararee dubbadhe dabru barbaada. Kaan miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaa gochisaan dalaguu jiraniif ogummaa gaazexeessummaa na jibbisiisa. Yoo miidiyaalee Itoophiyaa kan laal ogummaa gaazexeessummaa na jibbisiisa. Adoo amilee qabaattee dhuga qabaattee guddoon gattu. Miidiyaaleen Itoophiyaa kun OBN faa Waaltaan faa Faanaan faan argat baanii maal jedhanii abbootii gadaa karrayyuu shaneen fixxee jedhan. Shaneen labsuun hin turre. Ani yeroo tokko mootummaa kufa mootummaa du'a mootummaa jaldeessoo hooggantaa usaa waan nu badhuuni propagandaan hojjechuun beekan. The same line deebanii kijibu wal fakkaatu kijibu maaliif barbaachisa. Shaneetti jeeseen tun Hacaaluu Hundeessaatiin mangeen ingeetti bitta bakka. Hacaaluu Hundeessaa irra fayyadamanii jala badde jirti. Maaliif qaama wayii tokko fiduu dadhabanii tana gaafin adda. Cuf caalaa namni ragata OMN miti. OMN
dhuga beeni dubbanna dhugaan ta'e sun dogongor ta'uu dandeetti kijibuullee dandeetti uumati qulqullicha doo jiru gad baanii abba gadaa dabalatee uumati qulqullu jimlaa maasakar godhanii gad baanii shan jechuun anna saalfachiifti jechuudha oromoo waan kanatti amanee olol war kana amanu waa tokko sitti madage laali propaganda war kanaatti warri amantanitti war kan gulyaatan lubbu oromoo qulqullu balleessuun addaddummaan qabdan oromoon gara jabaachuu walitti qabaa wanne daamanuuf tan gara jabaachuu walitti qabachuuni oromoo afaan kee dubbata maq oromoo imataaf itti obboleessa kan keetaa hundanda'u sijjeessa jennaan diina kara dandeettuun ofirratti iftaachu ofirra dhoorta humirguumamaati rabbi sii kenne the right to life keessatti nam billaan dhufes waraan ofirratti iftatan armaan bira dabar khaanii dhumirra wannan dubbachuu barbaadu miidiyaaleen mootummaa kunini gadbaanii shaneeni ogantoota kan fixxee jedhan habiibulchuu jir mootummaa nam du cufa oromoo guyya guyyaan jeefamtu oromoot kumaatamaan jimlaan dhumatu cufa diraama shaneef juntaa jedhanii agiyoome awwaallee dabarraa uummata oromoof gaafachuu qaba yeroo tokko terrify taata beekta waan taa deemuun uf jibbite ofillee jibbaattee abdii kutachaa si geessaa jechuudha oromoon booji keessa ba'uu qaba booji keessa ba'uu qaba jechuu yoo jennu uf defend godhuu qaba bakka mirguuma misaati kanaafu ololi mootummaan dubbachuu jir mootummaa jechuun hin danda'u shiftaan Addis Ababa bees godhan kijib irra dabalte deemuu jirti oromoota armi jala yaatanii waan warri sun dubbatu sheer gootan akka oromoo jeeftanii gargartanii ilaalina gaar the killer bakka agasuma fudhadha. Egaa murni aangoorra jiru kuni gadhummaan isaanii guddaan tokko al tokko si ajjeesee qofa si biraan deebi'u akkuma atammaa kaasteen si ajjeesaa ergati duutee booda reenfa kee dhowwatee reenfa kee yookaan bineensa nyaachisaa yookaan dhowwatee dacheerraa guyyaa aduu fi maaliin halkaniin achirra tursee kabaja si dhowwata awwaalchi kee illee akka kabaja hin arganne si godha sana booda meeshaalee hololaa harkaa qabuun dhugaa kee awwaaluudhaaf immoo du'a sadaffaadha jechuudha. Al tokko si ajjeesa itti yaane kabaja si dhowwata reenfa kee illee kabaja dhowwata hundaa ol garuu dhugaa kee gara dabarsuudhaaf tattaaffii isaan taasisantu hedduu si gaddisiisa. Uummata Karrayyuu irratti abbaa gadaa Karrayyuu miseensota gadaa michillee kan Karrayyuu jechuudha. Akkasumas hawaasa sababa birmannaa sanaatiin isaan afaana qabamanii kan dhumanis egaa lakkoofsi isaanii akkuma duratti kaasne gara 60 walitti kan himan jiru. Kan nuti konfirmi goone haga stuudiyoo seenetti garuu 36dha. Kana hundumaa reenfi isaanii illee akka hin kaane hawaasa irraa ittisuudhaan bineensa nyaachisuudhaan achitti reenfi namaa kabaja dhabee reenfi abbootii gadaa kabaja dhabee bifa kanaan haala amma arginu kanaan rakkoo meeqa boodadha hawaasni fudhatee awwaallachuudhaaf kan danda'e. Egaa ajjeechaan Oromoo guyyaa guyyaadhaan odeessinu irra deddeebinee wawwaannu gara abbootii gadaatti cehee jira. Kun diinummaan sirni aangoorra jiru murni aangoorra jiru kun uummata Oromootiif qabu amma akka inni gadi fagaataa dhufeef amma akka inni gadi fagoo ta'e ifaan ifatti kan mul'isudha. Kanumaan wal qabatee qaamoleen garaagaraa miidiyaalee hawaasaa fayyadamuudhaan yaada isaanii ibsaa turaniiru rogeeyyiinis hawaasnis miira isaa ibsataa tureera. Miira isaanii kana walitti qabuun immoo guyyoo waariyoo wanti inni qopheessanii jira. Isa kana isin afeerree dhimmoota afaan birootti ceena. Tuut michillee khayro amma baalli harka qab keessa abba gadaa dabalatee namoota kurna afaan qaban mootummaa biyya Ahmadiitiin Karrayyuu irra shanam hordofee fuulli miidiyaalee hawaasa keessumatti Tiwiitaraa Feesbuukiin dheekkamuun sirni biltsiginnaa kama qalmaan abba gadaa himachuun abbootii gadaa fixuu jir balaaleffachuu irratti argamu. Yaad dubbii hima waraan bilisummaa Oromoo oda tarbiitiin itti keeyyaadha. Abba gadaa Juloo Diidoo dabalatee sirni bibbulcha Oromoota Karrayyuu namoota 23 raachiise jira. Torbaan dabree murnaan warqa qabu uumataan naaf duula jedhe kadhachaa ture. Uummati yaamichi duula khawaan fudhachuu didee fobbaasan jechuun fuul Tiwiitar Sarrayyoo barreessu. Koomishiinar Turizimii Oromiyaa irra qondaal khataat bilisa dhugaa uummati hiika Karrayyuu obboleeyyanii faayikeen irra dab godhameef jabdu gaadda. Gochama kanaaf deebiin quubsaan jir jedhe yaad jechuun barreessit. Ana nyaatu abbootii gada Karrayyuutiif jaarrolee bebeekama hundi bakka tokko mukjal taa'anii waan nagaa yaadu mari'achuu jiranii fixanii jiran. Dr. Milkeessa Midhaagaa yookaan Milkeessa Gammachuu jedhe. Uummata Oromoo Karrayyuu jimlaan fixaa jiru. Hawaasi dil addunyaatiif miidiyaaleen addunyaa ka Itoophiyaaf ba'Afrikaa teessoo godhatan cuuf gochi gara jabeenna Murni Abiy Ahmad uummata qulqulluu irratti tolchuu jir kan akka faan bu'anii gabaasni barbaan jedhe immoo Dr. Biraana Masqal Abbabee Sanyii ture. Ajjeecha raabaaf gadaa Oromoota Karrayyuu irra godham kanaaf murni uummata shororkeessa jir biltsiginnaa waan dubbattiin qabdu. Taatullee garuu Oromooti kaabaaf kibbaa ba'aaf lixa
ajjeecha opereeshinii minilik haa Abiy Ahmad labsuun Oromoota duguuguu jira kan jabeessanii balaaleffachuu irratti argamu. Walaloo baatii duuba tanaa muummeffaan harrayyuu howarra gootaa kuus ayyaantuuf hayyoota jaallan qaxalee waa walloo harrayyuu michuu afran qalloo harrayyuu Oromootaaf dhiigu hamiseensi gandumma diigu warri qulqullu jaalal beeku hayyootaadhaan qalbiin hin deegu warri firmachaaf tuulamaa ka'aanteeni tuufubbaannaa harrayyuu koodde booran kibbaa gonkuman beetat waan jibbaa harrayyuu hoharri qaalluu yommuu dhuga keenaallu qomo waan kohanuufraa hojjatteen beetat waan shiraa jechuun muummefaad. Minyaday, Hududay, Alalaas, Alagali, Adabongo, Omni Gerras, Rumni Mirk, Rian Danab, Sibotai, Sisimin, Dondotai, Sindandain, Dobitai, Dinagur, Lenchatai, Itiat. Diinni guddaan uummata kanaa warruma isa bulchuudha. Yeroo baay'ee ana gaafii kanatti ta'u armaan duras odeessa keenya lafa dubbadhee jira. Seenaa dhuma siyaasa addunyaa keessatti murni yookiin mootummaan uummata jibbu uummata diina godhatee lakkaa'u bulchu Oppiidoo qofadha. Oppiidoo calla uummata bulchitu uummata diina gootee eenyu bulchita uummata bulchitu diina gootee kaleessa uummata kanatti karroorisaa baay'ee bulchiinsa godina Shawaa Bahaa ture. Bulchiinsa godina Shawaa Bahaa uummata kana weerarri daangaa gaaf dhufee irraan qolatu maqaa jaarsummaatiin jedhee kachachala garaagaraa firaawudii garaagaraa gaggeessee daangaa isaa dhiibanii haga dhuban jaarsummaa waama haga dhiiban jaarsummaa waama haga dhiiban jaarsummaa waama waraanni dhufu asumas uummanni kun gandoota 18 qabu keessaa amma ganduun isaan xiqqaate lafa uummatis xiqqaate karaa Affaariin weeraramaa karaa naannoo Amaaraatiin weeraramaa magaalli Matahaaraa fi naannoo isheetti mootummaa naannoo Amaaraa bulchiinsa mataa isaa dhaabbate tasuma ka daangaa isaatiin walitti dhufne bakka daangaa dhiisee magaalaa walakkaa dhufe mootummaan Oromiyaa jedhamu uummata karrayyuu beeku jechuu dandeessa baay'ee footoo wajjin ka'uudhaaf dhaqan yeroo baay'ee suura wajjin ka'uudhaaf gaafa jila qaban fa'aa yookiin some days diinummaan bulchiinsa godina Shawaa Bahaa kun bara kana keessa diinummaa mootummaa naannoo Oromiyaatti ol guddate jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa waa lafa isaas dhiisee waa daangaa isaas dhiisee even mootummaan federaalaas keessa galee daangaan isaa dhiibamee uummanni karrayyuus akka lafarraa duguugamu okay jedhe jechuudha. Mootummaa naannoo Amaaraa wajjin caasaa nageenyaa hunda isaa wajjiniin amma guyyaarraa odeessa kana odeessinu caasaa mootummaa naannoo Amaaraa hogga poolisii fi humna addaa kana ergee uummata karrayyuu weeraruuf aggaamii guddaatu jira. Karaa federaalaa akkasuma waraana guguddaa qubsiisanii jiran. Wasadi akeekisa walam waguguddoo lama qofadha. Tokko uummanni Oromoo naannoo keessa jiraatu keessatti sirna nama nyaata kanaaf jilbiiffatee waan hin bulleef uummati karrayyuu keessuma. Jilbiiffachiisee bulchuu waan hin dandeenyeef tokkittiin hireen isaan qaban lafarraa fixu. Walamaan uummata kan jilbiiffachiiftu namichi warra Tigreetiinis uummata garaagaraati. Yookiin humna waraanaatiin yookiin maallaqaan. Jarri warra lamaaniinuu jilbiiffachuu warra danda'u warra fedhii qabu miti. Tokko ummata akka Oromootti Oromoo waliigala jilbiiffachiisuudhaaf lammeessoo immoo Oromiyaa fi Oromoo gargar qoodanii kutaan qoqqoodanii impaayera Itoophiyaadha state building kan miilikee eegalee ijaaruuf jechuudha. Akeeka kan lamaan qofadha. Ayya solution maali? Saatiin qabnullee waan deemuu jirtuu fi furmaati maali? Daba Oromoo irratti ta'uu jiru kun rooroon daangaa dabarte jirti. Am daangaa agan caala daangaan dabartu. Gartee calliftee namtu cala faarsu riip jechaan 3 letters jechaan sadeen tana jibbiti callafirratti. Kanaafuu furmaati jalqabaa tokko uummata Oromootiif jechuu barbaada. Lam miidiyaa Oromootiif sadii miidiyaa addunyaati maal hojjechuu qabna. Ka jalqaba uummata Oromootiif uummata Oromoo boochi keessa ba'uu qabna. Dhuga tokko Tigree irraa barachuu malee. Tigree namni dhaqi callaan free jechaan ooltu. Qawwee qabattee lolti jechuudha. Empire Itoophiyaa keessatti non-violent form of struggle wanneedhaan bira deemattee jirti. Boqonnaan isa cufamee jira. Kanaafuu nam billaan siloon yoo billaa qabaate billaan ofirra oolti. It is justifiable. Uummata Oromootti immoo qabni jala sararree nam scriptoon si waraan biirii ittiin barreessan tanaan tanumaan ofirra qolataa jechuudha. Uummati Oromoo boochi keessa ba'ee of defend godhuu qaba. Lammeessoo maal tolchuu qabu uummati Oromoo yoo waan dhibi dadhab yoo qabsoo Oromoo talleetti naman Oromoo rakkoosuu dhaabuu qaba. Warri as jala yaatanii sirni tortoraa duuni sanafu. Yookaan dhumata yookaan sirni kan abbata. Tan irratti walii galuu qabna Oromoon. Sirni tortorkaa warra harka dhaandan diin Oromoo kasanti dhiyaatullee itti hima.
gara walti jabaachuu qabnu. We have to be sometimes we have to be very much savage ta'uu qabna jechuudha. Uummati savage hin ta'in kan dhugaa isaatiif aggressive hin falmatin uummata ta'uu hin danda'u jechuudha. Tan jalsararri dubbachuu qabna. Uummati Oromoo warqaattu teessan taa'e san tuqoot ufitti hin dhiisina. Obboleessi keessa yoo taata gorsa karaa qajeelcha dhugaa Oromootti hima. Haamanu dadhabammoo diin Oromoota akkasin laakkaa. Lammeessoo miidiyaaleen Oromoo BBC Afaan Oromoo tokkoffaa BBC Afaan Oromoo fa'a miidiyaalee akka VOA Afaan Oromoo fa'a warri miidiyaalaatti hojjetan kammoo maqaa Oromoo qabdan. Faranji dheettani yookaan warra hojjetanii dheettanii dhugaa dhoositan journalism is all about truth. Nu sultaan qabachuuf eenyu bulchuuf abii deeggaruuf eenyu deeggaruuf miti dhugaan ta'een. Oromoo jeestaanaan dhugaa Oromoo ciistaanaan qulqulloota Oromoo fixitaanaan rabbii walii lola malee rabbiillee wal loluuf reedi. Dhugaan jirti tan. Kanaafuu miidiyaaleen Oromoo dhugaa jirtu Oromoo gad baa dubbadda. Faranji dheettanii mataa gad buuftanii midhaan hin jiraatina. Just fight, tell the truth. Dhugaa jirti ittiin. Dhugaan Finfinneen jirtu achi lafa karrayyuu gubbaa jirti. Miidiyaan Itoophiyaa qabaruu qabu achi maatii warra miidhame kanaa jira bara. Ilmaan isaanii jiru, ollaan isaanii jira, aantee fi firri isaanii jira. Jara kana dubbisanii maaltu ta'e ka jedhu achirraa journalismiin akkasitti hojjetama. Thank you so much. Miidiyaalee Oromootiif argaan kee kun miidiyaaleen Oromoo cufti yuutuubarii ta'uu dandeenya nam dhuunfaa ta'uu dandeenya. Dhugaa Oromoo Facebook qabdirratti yoo namni kudhan sordof barreessa dhugaa Oromoo imuuni itti gaafatama seenaati. Jalan baatu isaniin cufti hojjedha. Sadeessoo miidiyaalee addunyaa bira akkamiin geennaa waan jennu. Miidiyaalee addunyaa hayyoota Oromoo beektota Oromoo hayyoota jechuun doktoreet PhD qabachuu miti. PhD gatiin qabdi the 3 letter PhD yookaan DR gatiin qabdu. Dhugaa Oromootiif hojjedha. Gadbaa miidiyaalee addunyaa rabbaa daba Oromoo irratti ta'uu jira kan dubbadha. Dubbachuu baannaan isaanillee birgatiin qabdu jechuudha. Oromooti akka keen civilians namni ta'e uummati qulqulluun miidiyaalee cuuf jaldeemaa dhugaa Oromoo tanima. Reef Oromoo kafixan irra geeraruu jiran kan dhugaa waliin raga qabda waliin barreessa. Uummata karrayyuu kee jiraatu uummata qulqullichachi maatiin jala dhumat dubbisaa dhugaa jirtu badda. Miidiyaalee mootummaa ammoo ka gad baatanii Oromoo karrayyuu shanee fixatanii dibbadhaan ta'an gaazexeessitoota achi keessa hojjetan seenaaf lafisan kenna. Warra dhimma kanarratti artistiin tokko waa dubbatee jira yuuna isaa Ferree walitti deebinee artist Aliyyi Saabit dhimma haleellaa fi jecha jumlaa karrayyuu kanarratti waan gabaabaa dubbatee jira yaada sabqannee walitti deebine. Oromoon karrayyuutis murtii keessan beekadha. Yeroo ammaan tanaa ibiddaa deemu jira karrayyuu keessa. Mootummaan Amaaraa makalaakiyaa fi liyyuu haylii fi milishaa Amaaraati wajjin hawaasa irratti deebi'ee hawaasa akaawaa jira yeroo ammaan tana Oromoo karrayyuu. Hawaasni keenya warri hiriiraan deeggaru jirtanis akkatti dubbattan akkatti himattan waan himattan sirriitti beekaa sanuu kana beekaan nu keessa hin jiru yeroo takka takka wanni gaafii natti ta'u. Qeeroo teenya takaraa nagaatiin qabsu ta'aa takka balleessin baadha Iskandar Naggaa ashabbaariin itti murteessa jee addunyaa irra nu qasasuu dhaqe. Nuti akka sabaa warra nuufitu jiru maal godhu jirra? Mootummaa addunyaa bakka waatti qasasan bakka heera fiitti qabachiisan bakka akka duugaa sanyiitti gaafatan bakka mootummaa hawaasa nagaa xayyaaraan dhaqee mee footoon isin fudhachaa jirtan. Uummata takkaa nyaatee garatti hin quufin kan mana citaa caccabaa kana keessa galu boombiin xayyaaraa irra darbamtee maatii xayyaarri boombii irra darbee hangam takka addunyaa duratti kana ibsachaa jirtan akka addunyaan xiyyeeffannaa kennituufitti gara beektotaatiin gara gartee warra aangoo qabu uummata biyya guddatte keessa jiruutiin akka hawaasaatti akka koominitiitti karaa hundaan hangam takka deemu jirtan dubbiin jabduudha jabaadhaa kara cufaan jabaadhaa kara tokko karatti deebine qofaa miti waan godhamuu qabu cufa godhaa. Ciniinsuu keessa jirra ciniinsuu hamtuu keessa. Egaa Aliyyi Saabit uummata Oromoodhaaf ergaa guddaa kan inni dabarsee galatoomi jennaani warri kaanis artistoonni warri maallaqaan hin bitamin warri uummata keessa waliin jirtan akkasumas qaamoleen garaagaraa kan carraa ittiin baatanii dubbachuudhaaf qabdan hawaasa kanaaf dubbachuun yeroon isaa ammadha jenneeti kan yaadnu amma namoonni tokko jiru amma kan warra amantiidhaan daldalu warra maaliin gandaan daldalu maal kana giddugala godhatee akkanumaan dhimma isaanii fuudhee ajandaa godhee kan ganamaa galgala
waan Oromoo qoqqooduu irratti kan fuulleffatu. Kana irratti of dadhabsuun kana warra akkas akkasii irratti yeroo gubuun hin barbaachisu. Rakkoon uummata keenyaa kan Wallagga jirus kan Shawaa Bahaa jirus kan Boorana jirus kan Gujii jirus kan iddoo hundumaa kan Baalee keessa jirus hundumtiyyuu kan keenya jennee qabannee itti deemuutu barbaachisaadha dheeta yaada. Yaaduma kanarratti amma al tokko gaaffii natti ta'uu jalqabeera waa'ee dhumti hawaasa keenyaa mataansaa. Gaafa inni tokko du'u inni kaan callisee ilaala taanaan hanga yoomiittidha kan isi callistee walirratti ilaaltu. Gaafa Wallaggi du'u inni Shawaa callisee ilaala taanaan gaafa inni Shawaa du'u inni Booranaa callisee ilaala taanaan gaafa Booranni gatiin malle kaffalu Baalee narsiin callisee taa'ee ilaala taanaan hanga yoomiitti hanga gola tokkoon keenyaa seenutti ajjeechaan kun itti hufaa wanti jedhu hundumtiyyuu waan of gaafachuun irra jiraatudha jedheetanii yaada. Uummanni Oromoo dammaquu danda'utu irra jiraata. Ola deemaa isaa qexaa turanii ola deemaa isaa ajjeesaa turanii irra deddeebiidhaan itti himaa turreerra nuun oduu gaddaa kana himuu jaallannee miti beekte garuu dhugaa hawaasa keenyaa waan ta'eef hawaasni keenyas dhugaan isaa kallattiin ittiin baatee mul'atu tokko kanuma fa'aa waan ta'eef yeroo hundumaa dhimma kanarratti kan nuti hojjennu ola deemaa isaa dargaggoo isaa qeerroo isaa maqaa siyaasaatiin maqaa shaneetiin maqaa maaliitiin ajjeesanii amma immoo mataa hawaasaa mallattoo hawaasaa warra ta'anitti as ce'anii jiru kun amma gola nama hundumaa seenutti uummanni keenya callisee ilaaluun irra jiraatu waan jedhu itti dabaleetani asuma irratti yoo xumurre Abraamoo Carranaa kan daqiiqa tokko callate dara yaadiyyoon kanaa waan sheer godhuufi yeroo baay'ee uummata Oromoo nu tuffatani akka Opiriyoon nu tuffatte Abbaa Gadaa ajjeesuu roobachuu dandeettan biltsiginnaan Abbaa Gadaa fixachuun izallaas fixatanti bakka man kan kee diiganii jechuu agasi fudhachuu qabna Tigree uummata miiliyoon 6 gad nu tuffatanii jechuu Tigree irraa waraan fokus godhanii nu uummata Oromoo guddaa kan maaliif nu tuffata yoo nenne shaaloo taanii argamne warra biraatti dhuga dubbachuuf machoolee lama yookaan duriyyee lama namoota Oromoo bira kabajin kan maanin kan maraattoota lama sadii hagad baate gandaansi qooduuf yeroo at riski kee jir dubbat gul girrifte gul waachifte taanaani you are useless tanjal sararre uummata keenyatti muu qabdu warroota akkasii ignore zeen eesalleen dhaqan namoota akkasii fudhatamin qaban kabajin qaban maanin qaban hawaasa miti maatii isaanii bakka hin bu'an jechuu war maraat akkasii ignore godha amantaan rabsu aadaan rabsu gadaan rabsu nami gadaan rabsu ufan rabsi nami aadaan rabsu ufan rabsi akkase chuun ammoo gadaa osiin dogongor qabaatti itti muu miti aadaa osiin dogongor qabaatti itti muu dhabuu miti Oromoon saata maal ta'u qaba lubbuu caala wanni jiran jirti qabeen qabdu guutuu lubbuu teetiif oolchitaa jechuudha nyaaphi qawween fiixa adoo jiru mandareen tokko lamganda keessa waa ciftetta ganda gootaanaan believe me maatiin teen cufti dhiiguuf deemti tan isan gorsu feena Abraam fixi. Yaa Oromoon hireen inni qabu waliigalee gabroomu yookiin immoo waliigalee falmatee kabajaan jiraachuu biyya isaa keessatti filannoo kan lamaan keessaa tokko filachuu qaba. Kan ammoo waliigalee filachuu qaba. Haalli amma Oromoon itti jiru immoo namoonni tokko hubatanii jiru kan jisiisu amma akka yuneen kaase namoota jala yaa'anii tokko waan Oromoo amantiidhaan qoodee hireef isumayyuu amantuma tokko keessattuu faakshinii garaagaraa uume Oromoo arrabsaa ol sanaaf immoo deebii kennaa wala miidiyaa hawaasaa kana gubbaatti namni baay'ee ignore Oromoo waan kana dhiisa kun homaan fayyadu Oromoon haala san keessa hin jiru Oromoon daily dhiigaa jira Oromiyaan daily dukkana keessa galaa jirti kanaaf cidha garaagaraa maal sagantaa garaagaraa guyyaa birthday kabajuu dhiisa Oromoon waan irratti xiyyeeffachuu qabu akkitti haala kana keessaa waan haala kana akkimitti jijjiiruu qabna kan jedhu irratti ajendaa ijoo kan ta'u irra qabu yeroo kanatti odeessi karrayyuu irratti qabanne kanarraa qabnu kanuma hanga yoonaati hawaasa karrayyuu ammallee waan itti jiran irra deddeebiin odeessa dabalataa qabaannee kan walitti deemnu ta'a kanaaf odeessaalee keenya sagantaa isaa malee har'a jidduudhaan kan seenne waan wajjin turtaniif ulfaadhaa jajjabni sana haa kennu isiniin jenna Oromoo maraan jechuudha.